Magaalaan Oromiyaa gargara keessa qeerroo badii tokko malee qabanii hidhuun jabaatee dhufee jedhan. Harargee Ciroorra dargaggoo yaadda sabeenyaa lixa Oromiyaa naqamteerra immoo dargaggoo Xaayir Huseen hidhamuu dubbatamaa gabaas midhaas hin qabne. Irreechi guddayyaan Oromoo barbaraan malka Finfinneetiif hora Harsaadii kabajam sanbataaf dilbata dhufu kan wal dura duubaan kabajamuuf jira. Uummati Oromoo danqi tokko malee bal'inaan hirmaatee nageenya isaa abbummaan tikfachuun jila mallattoo eenyummaa isaa taate kan midhaafachuu qabaa yaadi qeerroof qarree OMN godinaalee Oromiyaa gargara irra dubbiseeti duuba irratti itti deebi'an. Waraanni bilisummaa Oromoo jechuun woboon booji'amtoota waraana harka hiikee jira waldaa fannoo diimaa idil addunyaatiif dabarsina akka hin kennineef sirni aangoo jirdan qina ta'ee jedha. Oduu gambiraatiin milishooti naannoo Amaaraa Beenishaangul Gumuz keessa gochi duguug sanyii raawwachaa jiraachuu dubbatamaa gabaas BBC bu'uur godhachuun Abiraan Birruu waan qindees qaba. Ameerikaan bilisummaa namooma mirkaneessite waggoottan 400 boodallee biyyittii waggaa 3000 qabdi jedhamti Itoophiyaa. Siyaasa Maakveel Hanamsin deeggarra taarga soba maxxansuu himachuu yakkuuf barbadeessuutiin uummata gooluu jirti. The Declaration of Independence 1774 Toomaas Jafarsaniin imala Itoophiyaa guddittii Abiy Ahmadiif biltsiginnaatiin wal bira qabne xiinxallaa fulbaan 29 bar 2021 guyyaa roobii guutuun oduu qabnu kunooti. Shamaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu har'aaf qabnuun isinitti himaa ani Ihun Ingidaati. Oromoon dukkana gannaa darbee booqa birraatti cehuusaa fi walgahee waaqasaa kan itti galateeffatu Irreechi malkaa Finfinnee fi Irreechi hora Harsadii sanbataa fi dilbata dhufu wal duraa duubaan kabajamu. Kabaja ayyaana Irreechaa kanarratti aadaa fi duudhaa ofiitiin miidhaganii dhihaachuuf dursanii qophii kan eegalan qeerroo fi qarreen Oromoo kutaalee Oromiyaa garaa garaarraa wal gahuun tokkummaan Irreecha miidhagsuuf qophiitti jiru. Hiikni Oromoon Irreechaaf qabu maali? Akkamiinis kabajama? Pirezidaantii Waldaa Maccaa fi Tuulamaa obbo Dirribii Damusee turtii kanaan dura OMN waliin taasisaniin waan jedhan qabu. Egaa haala kanaan amma malkaa kana dhaqanii achitti irreeffatu, achitti waaqa galateeffatu. Oromoon inni ammaa egaa inni durii akkatti calqabe qorannoo addaa barbaada. Inni amma jiru garuu calqaba arfaasaa tulluu irratti bayeetu waaqa kadhata. Yaa Waaqayyo lafti babbaqaqxee sanyii baattee afaan baantee afaan bantee si eegdi koottu roobi jiidha keetti dhangalaasi biqilchii jedha. Allaattiin oloo keessaa qurxummiin bishaan keessaa iyyuu jiidha kee malee hin jiraattu koottu nutti araarame jedhee tulluu irratti bahee kadhata. Maaliif tulluu irratti baha? Duumessi yeroo dhufu yeroo baay'ee karaa tulluu irraan dhufa. Achi bahee simata. Dafii koottu nu qaqqabii jechuu isaati. Arfaasaa baatii eebilaa fi caamsaa keessa naannoo Maccaa Tuulamaa giddu galeessi kun naannoo sana tulluu irratti bahee waaqa kadhata. Akkuma taa'umsa lafaatti amma garri kibbaa fi lixaa immoo yeroo kana miti roobni isaanii hangeenyaan dursaa isaanis akkuma naannoo isaaniitti kadhatu. Rooba kadhatanii roobee midhaan facaafatanii margee daraaree galaanni guutee malkaan boora'ee yeroo birraan bari'u du'a gahee dhaquudhaafis gabaa dhaquudhaafis namni walitti hin ce'uun naannoo waxabajjii walakkaadhaa jalqabee seera bitamaa cufuuf jedhama malkaan hin cufamaa hayyootatu manguddootatu hin ce'inaa bishaan booruudha waan inni baatee deemu hin beekamu hin ce'inaa jedheeti himamaa ittillee irreeffatamu yeroo ganna amma gaafa irreechaa bitimaan banamee abbaan malkaa malkaa saaqutti hin irreeffatamu gaafa irreechaa gaafa fulbaana 20 dhaqnu kana abbaan malkaa malkaa saaqaa namni dhaqee malkaan taliila ta'eeraa galaanni darbeera balaan qabu dhuguunis ce'uunis hin danda'ama jedhee gamaa gamasii walitti ce'aa wal yaadee ture gara ji'a sadiitiif wal dhungatee wal faana sirbee wal faana irreeffatee yaa waaq galata kee nagaan roobdee cabbii fi bakakkaa bubbee hamaa nu baraartee birraa kanaan nu geesse har'a immoo kan facaafne margee daraareera bakkeen hunduu hin miidhagaa sululli hunduu hin miidhagaa daraaraadha yeroo gammachuuti yeroo sirbaati kanaaf Oromoo walitti bahee waaqa isa uume galateeffata. Irreechi uummata Oromoof waltajjii galataa hariiroo uumaasaa akkasumas hariiroo uumama harka waaqaa waliin qabuu fi kan hariiroo walii isaatiif qabullee itti ibsatudha. Waltajjii walaba namni kamuu daangeffama tokko malee irratti hirmaachuuf qabudha jedhan obbo Darribiin. Asirratti irreechi saalaan nama hin qoodu, umuriidhaan nama hin qoodu, jaarsi jaartiin ni irreeffataa, dargaggeessi dararreen irreeffataa, daa'imni xinnoon dhaqxee ni irreeffatti. Waaqa roobee midhaan nuu kenne, waaqa roobee bishaan taliila nuu kenne qaamni galateeffachuu barbaadu amantii fedhellee yoo hordofe yoo dhufee galateeffate. Maaliif namni bishaan hin dhugne hin jiru, namni midhaan hin nyaanne hin jiru, namni biqiltuu itti fayyadamne hin jiru. Oromoo waaqa kana biqilchite, waaqa daraaraa kana nuu kennite, waaqa bishaan taliila kana nuu kennite si haa galatuu jedha malee waan biraa waan jedhu hin qabu. Ayyaanni Irreechaa baranas bu'uuruma duudhaalee Irreechaatiin akka kabajamu waltajjii aadaan Oromoo miidhagee irraa mul'atu akka ta'uuf hunduu qooda qaba. Uummanni Oromoo danqaa tokko malee bal'inaan hirmaatee nageenya isaas abbummaadhumaan tikfata. Jila mallattoo eenyummaa isaa ta'e kana miidhagfachuu qaban ergaa qeerroo fi qarree dhaamsa jiraattota godinaalee Oromiyaa garaagaraarraa OMN dubbiseeti. Garuu oduutti aanutti ceenaa bara 1974 labsamuu seera haarawaa mirga ilmaan namaa The Declaration of Independence boodas waggoota baay'eef ilmaan namaa maqa balleessii adda addaa walirratti raawwachuun duguuggaa sanyii kan bifa amantaa fi saba bu'uura godhateen wal fixaa turaniiru. Duguuggaa sanyii Ruwaandaa kan bara 1994 hanga jimlaan duguuggaa zaanii kan namoonni miiliyoona 6 irratti ajjeefamanitti haasawii jibbiinsaa fi maqa balleessii sarbamiinsa mirga namoomaa fi sababa ta'uutu dubbatama. Kitaaba Makiyavel bu'uura godhachuun imala Itoophiyaa kan waggoota sadanii darbee kan xiinxale gabaasni Guyyoo Waariyoo shanee juuntaa fi baandaa jechuun ilmaan namaa maqaa itti moggaasanii yakkuun namummaa irraa mulquunii fi balleessuun waan bal'inaan raawwatamaa jirudha jedha. The Declaration of Independence, for me, is one of the best pieces of writing. Namni cufa walqixa. Sababi murabbi walqixxe godha uume. Kanaaf mirgi namurra fudhachuu hin qabne kan lubbuun jiraachuu, mirgi walabummaaf gammachuu argachuu ilmi nama kamuu gonfachuu qaba. The Declaration of Independence adoolessa 4 bar 1774 pirezidaantii Ameerikaa sadeessoo Toomaas Jeffersoniin namichi lafa ka'ee seera haaraa kan hin tolcheen dubbi bar koloonii kalmaan nama beefa qabeenyaaf sanyii isaaniitiin qoodamanitti miidhamanii waan hirreebdhaan fakkaata. Define, defame, dehumanize, then destroy, D afurii jechuu hiikkatti kennuu, yakkuu, namummarra mulquuf balleessuu. Aab Joon Miiltoon Chivingitaan 1821 1894 jiraate. Inni tokkichum kana maqaa garuu afurii yaamama. The Methodist Minister, Mason and Mass Murderer dhumirratti akka sareen namummaa dhowwuun ijjeessan. The Politics of Machiavelli kitaaba isa ka Prince jedha keessa diin kan kee hiikkatti kennuu, yakkuu, namummarra mulquuf balleessuu. Duguug sanyii Ruwaandaa kanami miiliyoon 1.7 hanga qiyaama naazii hajjawushooti miiliyoon 6 nyaataman qofa don taane waraan Baalkaaniif jimlaan obbaasoo Otoomaan ka gosti Armeeniyaatti barbadooft facuuf keessatti ilmaan nama akkanaa wal gata baate. Kill this cockroach barbare yookaan bararotan balleessuu qaamna. Gaaf balleessuu barbaadde ilmi nama barbare yookaan ilbiis gootaa jechuu isaan saree hattuu diin dhal namaati. Awwaannisa kanaaf badu qaban warraaqsi butam kabar 2018 irra eegaluun Itoophiyaan falaasan Maakiveel kan jala galmaa'uun hojii eegalte. Baandaa, juntaa, girrisaa, shaneef warra maqalee irra argam fudhatee maqa yookaan jechoota arrabsoo muraasa aktiivistooti mootummaa bulchuu jechuun biltsiginnaan qabsaa'ota Oromoo yookaan warri yaada isaan irra addite himatte keessa isaan muraasa turan. Kaansar Itoophiyaa jedhamuun hedduu duguugame. Shane jedhamuun baay'ee nyaatame. Girrisa jechuun hedduutti hidha jeera. Haarta juunta jedhuun immoo Itoophiyaan mataa ofiituuf waraana jirti. A bloody jacket, some rope used to tie the victims, shoes worn by a Sunday schoolboy. The haunting remnants of a brutal massacre in a village in northern Ethiopia's Tigray region. Waggoottan 30n dura Dibilis baasaan uummata Tigraay jechuun TPLF qabsoo waggoottan 17f dargii waliin godheen addi bilisummaa Oromootiin wal dhabe jennaan Oromoo ittiin to'achuuf garee tokko ijaarraati. Maqaan Loopidiyoo jechuun baasee fi Oromiyaa kee bobbaase. Gareen tun bakka bu'uu malee wamuruu qixxa malee qixxeef deebisuu malee gaafachuu akka hin dandeenye warri garee tan kee turir deddeebiirra gabaa'u. Waan iddoo adaamaa tolchitan barum keessan sun baratu OPDO keessatti aangoo qabdu baay'inaan adaamaa waa godhaman. TPLF sodaatanii. Lakki, sodaa miti. Karoor dabaaf cubbuu hamaqa master planii da'u godhaati. Magaal Finfinnee hektar 54,000 irra gar miiliyoon 1.1tti ol guddisuun Oromoo lafisarraa xoomni jedhuun bulchiisi mootummaa Duwaayii har'a hoote miseensicha TPLF fi hoogganamu OPDO bobbaasuun magaalaan akka Sulultaaf, Bishooftuu, Sabbataaf Duukaame. Holotaaf Amboo dabalatee aanaalee baadiyyaa saddeet dhibi karoor quttum isaanii kee galfachuun nyaapha irratti ijaarratanii butuma irra dhaabbachuun waraqata barreeffatan. Boroo yookaan dinqa abbaa abbaatti eegata dhaadannoo jettuun barattooti Oromoo manneen barnoota sadarkaa olaanoo fi yuunivarsiitii waan akka kakee baratan hadheeffatanii of falmanii. Loltooti Jeneraal Samoora Yuunus rasaasa akka bokkaa barattoota harka duwwaa lafa ofiitti falmaa turan irra roobsanii ijoollee Oromoo dhuuqa qaarisuun dubbi balleessan. Oromia region, where students and others have been demonstrating. Akkuma marii marii allaatti dooti lafumaan baanan qabsoo hadhooftuu uummati Oromoo waggoottan afuriif adu gargar hin kutin godhee wayyaaneen baqattee Maqalee galte. OPDOlleen ergamu irra erguutti ol guddaatti. Kaadireen OPDOlleen mootummaa duraan isaan guddise armaan baasa baaru qofa osoo hin taane, hayyoota Oromoo Baqqalee Garbaati hangi Ziqeel Gabbisaa, Jawaar Mahammadiiti hangi Daawud Ibsaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaati hanga ajaja waraan bilisummaa Oromoo Kumsa Dirribaa yookaan Jaalmarroo facuuf dabalata ajaja Maqalee irra fudhattan jechuun busheessite uummata bira gati dhabse. Waraanni jechoota jechuun Cold War hajaallowwan ganama TPLF fi OPDO durii yookaan biltsiginna amma jidduu jalqabu waggaa 2n booda qawwee walitti guurrachuun reeffilmaan nama lafa jeesse. Maqballeessiin aktiivistoota mootummaa biyya bulchuu muraasaan Facebook irra jalqabdalleen babal'achuun miidiyaa idilee irratti himamuu eegalte. Qeessii waraan erga abbaan gadaa duuleebbeesse. Sheekiin loleeyyame paasteriin duul malee jedhee qabaa dhaqanii dadhaban. The Declaration of Independence, seerri Ameerikaan jaarraa 18ffaa keessatti tumachuun jalqabdi, Itoophiyaa jaarraa 21ffaa keessa cabuun ilmaan nama maqa kijjiba akka juuntaa shaneef baanda jedhuun adamsamuu irratti argamte. Imala Abiy Ahmad ha Itoophiyaa gudditti ijaaruu hojiirra oolmaa Prosperity Gospeliif Machiavellian Principles, Define, Defame, Dehumanize and Destroy. Kitaab siyaasaa Niccolo Machiavellian habar 1513 barreeffame keessaa. For a civil democracy. Magaalota Oromiyaa garaa garaa keessatti qeerroo badii tokko malee qabanii hidhuun cuffee jiraachuu maatii fi hiriyoonni OMN'f himan. Magaalaa Cirootti humnoonni sirna aangoo irra jiru tiksan dargaggoo Yaadasaa Beenyaa jedhamu baatii tokkoon dura akkanumaan qabanii hidhuun seeraan ala mana hidhaatti gidirsaa jiraachuu maatiin nama kanaa magaalaa Finfinneetii OMN'f yaada kennan ibsaniiru. Dargaggoo Yaadasaa Beenyaa dhalataa godina Wallaggaa Lixaa aanaa Boojjii Coqorsaa ta'uu kan himan maatiin, nama yeroo dheeraadhaaf achuma magaalaa Ciroo jiraataa ture, hojii dhuunfaa isaa dalagatee nama buludha jedhu. To'annoo jala oolfamuun nama kanaa yakka kamuu keessatti qooda qabaatee fi osoo hin taane sababa rifeensa guddifattee jechuun ta'uu ibsan. Erga hidhamee baatii tokko darbuus hanga yoonaa mana murtiichi kan hin dhiyaanne ta'uu dubbatanii. Qeerroo butanii hidhuu fi achi buutee dhabamsiisuun kun magaalaa Naqamteettis cuffee jiraachuu odeeffannoon jiraattota magaalichaarraa arganne ni mul'isa. Humnoonni sirna aangoo irra jiru tiksan sanbata darbe magaalaa Naqamtee naannoo ganda 07 jedhamutti konkolaataa 3F lamaan dhufuun dargaggoo Xaahir Hussein jedhamu daandiirraa butanii fudhatanii deemuu himu jiraataan magaalichaa. Ergasii bakki buutee dargaggoo Xaahir Hussein geeffame kan hin beekamne ta'uu himan. Sirni Abiy Ahimadiin hoogganamu qeerroo qabsaa'ee gara aangootti isa fide diinonfachuurraa qabee hidhaatti guuruu, ajjeesuu fi achi buutee dhabamsiisuu erga eegalee waggoota lakkoofseera. Sirni Abiy Ahimadiin hoogganamu qeerroo qabsaa'ee gara aangootti isa fide diinonfachuun qabee hidhaatti guuruu, ajjeesuu fi achi buutee dhabamsiisuu erga eegalee waggoota lakkoofsiseera. Adeemsi sirni aangoo irra jiru hordofuu fi filate kun ammoo dirree siyaasaa biyyattii falmii karaa nagaarraa gara siyaasa hokkaraatti kan jijjiiredha. Dhimmuma kanaan wal qabatee seenatarri biyya Ameerikaa Chris Coons marii dhimma Itoophiyaa ilaalchisuun taa'ame tokko irratti, qeerroon qabsaa'ee Itoophiyaatti jijjiirama siyaasaa dhugoomsuun Abiy Ahimadiin gara aangootti fide yeroo ammaa moggaatti dhiibamee, gariin hidhaa, gariin ammoo qabsoo hidhannootiif bosona seenee jira jechuun dubbatanii turan. Haalli yeroo ammaa qabatamaan Oromiyaa keessatti mul'atus dubbii Chris Coons kana kan dhugoomsudha. Many of us were very encouraged by Prime Minister Abe's initial rise and initial opening of space for civil society, the release of political prisoners, the allowing of banned political parties to participate. And his rise to power was facilitated by years of widespread protests against government policies and brutal repression. He shared an inspiring vision of Ethiopia that inspired people in his country and around the world. But the protest movement that largely brought him to power was led by young men in Oromia, many of whom are now in prison or who have joined armed groups. How would you assess? Qeerroon qabsoo karaa nagaatii fi ulaan marti itti cufamee fi akkasumas qe'ee isaarra nagaadhaan jiraachuu dadhabe yeroo ammaa bal'inaan humna hidhatee bosona jiru Waraana Bilisummaa Oromootti makamaa jiraachuus guyyaadhaa gara guyyaatti mul'ataa jira. Gara oduu itti aanutti ceenaa. Waraanni Bilisummaa Oromoo booji'amtoonni waraanaa harka isaa jiran Waldaa Fannoo Diimaa Addunyaaf dabarfamanii akka hin kennamneef sirni aangoorra jiru danqaa ta'uu ibse. Addi Bilisummaa Oromoo WBOn ibsa kaleessaa baaseen lola zooniiwwan garaagaraatti humnoota sirna tiksan waliin taasifamaa ture keessatti humnoota biltsiginnaan lolaaf bobbaase keessaa hedduun booji'amuun harka isaatti kan argaman ta'uu beeksiseera. Booji'amtoota harka isaa jiran keessaa warra Waraana Bilisummaa Oromootti dabalamanii waliin loluuf filatan simatee, kan gara maatii ofiitti deebi'uuf barbaadan ammoo Waldaa Fannoo Diimaatti kennuuf yaalii taasisus sirni aangoorra jiru adeemsa kanatti danqaa ta'aa jiraachuu ibseera. Waldaan Fannoo Diimaa dhiibbaa bulchiinsi Abiy Ahmed nurratti uumeen booji'amtoota kanneen isin harkaa fuuchuuf hin dandeenye jechuun nuuf ibsee jira jedhu dubbi himaan idil addunyaa Waraana Bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii. Waraanni Bilisummaa Oromoo kana duras lammiilee Afgaanistaan harka isaa turan yeroo Waldaa Fannoo Diimaa Itoophiyaaf dabarsee kennuuf turetti danqaan wal fakkaatu gama sirna aangoorra jiruutiin uumamuu yaadachiisuun, gochi bulchiinsi Abiy Ahmed itti jiru kun seera idil addunyaa kan cabsudha jedhe. Waldaan Fannoo Diimaa Addunyaas ta'e hawaasni addunyaa gochicha balaaleffachuu akka qabuuf waamicha dhiyeesseera. Milishoonni naannoo Amaaraa Beenishaangul Gumuz keessatti gocha duguuggaa sanyii raawwachaa jiru jedhan jiraattonni godinichaa. Humni naannoo Amaaraatii dhiheenya gara godina Matakkalitti bobbaafame kun yakka suukanneessaa uummata Gumuzii fi Oromoo irratti raawwataa akka jiran ibseera. Abrahaam Birruu guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti qopheesseera. BBC'n jiraattota obeeffachuun akka gabaasetti, guyyaa ayyaana Masqalaa qofaa Matakkal aanaa Dibaaxee ganda Caancoo jedhamutti milishooti naannoo Amaaraa namoota nagaa 5 fixan. Milishoota naannoo Amaaraatii dhufanidha. Wattaaddaruma naannoo Amaaraa kana karaa kallattii baay'eetiin dhufanii nutti seenanii, tilmaamaan lakkoofsi isaanii gara 100 olii ta'u malee 100 gadi hin ta'an. Utuu ayyaana Masqalaa kabajachaa jirru, lafti nagaadhaan deetuma jirru, dhufanii dhukaasa nurratti banan. Achi booda namoota baay'ee nu jalaa miidhanii, mana keessatti illee namoota baay'ee nu jalaa gubanii, namootiin umuriin baay'ee deeman baqatanii ba'anii baqachuu hin dandeenye, namootiin dhukkubsatanii jiran, namoota baay'ee nu jalaati miidhanii kaleessa. Humnoonni kunneen hawaasa nagaan jiraatu marsuudhaan itti dhukaasanii, qe'ee isaanii gubuudhaan, baay'ee isaanii immoo buqqisan jedhan. Milishoonni kunneen ganda Gaalessa buufatanii akka jiran kan himan jiraattonni, haleellaa banuun dura qe'ee jirtanii buqqaatoo magaala galaa jechuun doorsisaa turuu himan. Gaalessa, ganda Gaalessaa kan jedhamu nutti dhiyoodha sababa ta'eef achitti buufatanii beezii isaanii achi, isaan kun immoo lukaan dhufanii gamana ce'aniiti kan isaan safara irratti, mandara keenya irratti dhukaasa banan. Milishoonni naannoo Amaaraa dhiyeenya kana gara godina Matakkal bobbaafaman yakkoota suukkanneessoo uummata Gumuzii fi Oromoo irratti raawwachaa jiraachuu dhalataan Matakkal BBC'n dubbisee tokko himee jira. Ammaaf daataa harka keenya irra jiru nama 5 kan du'e, keessattuu dubartiin Gudaree Mashashaa Injifataa jedhamtu kun dubartii haadha mucaa waggaa 2, mucaa ishee wajjin kan qalamte mana keessatti. Namni Olaanaa Mootii jedhamu akkasuma nama isayyuu sammuu dhukkubsataadha. Namni kuni baqannaa dadhabee achuma keessatti kan ajjeefame, mana keessatti abiddaa wajjin jechuudha, abiddaan gubanii mana. Kana qofaa miti kan isaan raawwatan. Nama Biraanuu Nuqus jedhamu gaafa ibsaan gubatu galgala Masqala borga nama Masqalaa magaala keessatti qabanii ajjeesaniitu biirii keessa, biirii bishaanii keessa buusaniinnaan iyyuu Haayilii Sidaamaa dhimma kana hordofeetu biirii keessaa bakka qaamni mootummaa jirutti harkifamee kan ba'e reeffi namaa. Kanan dumaa kan raawwatan warra achi buufatee taa'u kana. Ifaa ifatti bari eenyuyyuu isaan hin dhorkuu hin dandeenye. Humni addaa naannoo Sidaamaallee humna isaa oli taanaan isaanitti dubbachuu hin dandeenye. Humnoonni finxaaliyyii Amaaraa kunneen godinoota naannichi qabu keessaa tokko kan taate godinni Matakkal qabiyyee lafa Amaaraati jechuudhaan waggaa 3 darban kallattii fi karaa naannawaatiin uummata godinichaa irratti duulaa bahan. Yeroo dheeraadhaaf lafa bal'aa irratti dargaggoota naannoo Amaaraa irraa garasitti qubsiisuun weeraruuf yaalaa turan kan jedhan maddeen keenya, weerarri naannoo Amaaraa kun yeroo ammaatti godina Matakkal qofa osoo hin taane godinoota naannichaa Asoosaa fi Kaamaashitti illee babal'atee itti fufee jira jedhu. Jalqaba baatii Fulbaanaa kanarraa eegalee haleellaan dubartootaa fi daa'imman irratti raawwatamaa jiru hammaachuusaa akka dubbatan jiraattonni, humni addaa Sidaamaa kan federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaa uummata nagaa baraaruu hin dandeenye jedhan. Haalli naannichaas daran hammaachaa deemuu mala yaaddoo jedhu qabu jiraattonni. BBC'n itti gaafatama biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Mallasa Bayyanaa dhimma kanarratti dubbisee jira. Qondaalli kun haleellaa kana ilaalchisee odeeffannoo akka hin qabne himee jira. Gama mootummaa naannoo Amaaraatiinis odeeffannoon arganne hin jiru jedha BBC'n. Oduu keenya itti aanuun muudamni mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin godhame hariiroo kaayyoo irratti ijaarame kan warra Abin, Izeemaa fi Biltsiginnaa kan dur caalaa yeroo ammaa ifa godheera jedhu hayyoonni. Caasaa mootummaa magaalaa Finfinnee miilanaa keessatti hoogganoonni Izeemaa fi Abin sadarkaa biirootti muudamni kennameefii jira. Murnoonni kunneen ejjennoo sabboonummaa Oromoo fi sirna federaalawaa sabdaneessa irratti qabaniin Biltsiginnaadhaan walitti michoomu. Hundi isaanii sirna federaalawaa sabdaneessaa fi eenyummaa sabboonummaa Oromoo irratti ijaarame akka yaaddootti lakkaa'u. Akka diina waloottis waan ilaalaniif ejjennoo waloo irratti qabu. Yeroo maqaa filannoo jedhuun karaa foddaa TV duula geggeessan irrattis kallattii siyaasaa fi ilaalchi murnoota sadanii afaan tokko dubbachaa turuu isaanii ni yaadatama. Izeemaan paartii warra Itoophiyaa balaa Oromummaa jedhamu jalaa baraaruuf kaayyeeffateen ijaaramedha. Paartiin Abin jedhamu ammoo namoota nafxanyummaan dhaala abboota keenyaati jedhanii amananiin kan bu'uureffamedha. Warri kun hiriira jajjabaa naannoo Amaaraatti Oromummaa Yihuudam yookaan Oromummaan haa baduu jechuun hiriira qopheessaa turedha. Gamanaanis murni Biltsiginnaa sabboonummaan Oromoo Oromoo xiqqeessee gandatti galcheera jedhee amana. Gareen kun sadan garee yeroo ammaa waraanaa Itoophiyaa keessatti deemaa jiru deeggaranidha. Michummaan garee sadanii hanga heeraa ammaa akka isaaniif ta'utti jijjiiruutti deemaa kan jiran hayyoonni sirna federaalawaa dhiigaa fi lafee saboota biyyattiitiin dhufe hanga jigsu naannolee akka Oromiyaa hanga diiguutti kan deemudha jedhanii jiru. Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanneen turanii waan waliin turtaniif galatoomaa, qophiileen keenyatti.